Gaafa 19 gaafa kana du'e bakki rukutan rasaasa kalee fi lukasaa kanarra rukutame kan ajjeese agaaziidha. Daamni kun waan isin dhibu kan itti du'e obboleettii isaa rukutan. Umriin ishii waggaa 14 kan taate araarsee rasaasaa rukutan tura. Daa'imatti obboleettii isaa umriin isii 14 taate. Rukutanii obboleettiin rukutamtee jennaan daamni kun obboleettii fiige. Inni nu umriin isaa xiqqoodha obboleettii tiyyamse jechuudha. Umriin isaa 9 obboleettii umrii 14 dhayanii yeroo rukutamte isa immoo achumatti ajjeesanii jechuudha. Obboleettii kaasuuf dhaqee jennaan yeroo dubartiidha tuni dubartiif daa'imman deesse dubartii ulfaati ji'a 7 maqaan ishii Bashuuraa Gammachuu Arsii Lixaa Shaashimannee keessatti ajjeesanii. Tun manguddoodha. Dubartii manguddoodha. Simila achumatti isheen illee kan rukutamte manguddoodha. Nama qawweedhaan jaartii hammanaa tokkoffaa dullaas qabattee bakka sanis hidhattu. Dhuguma osoo warra sii rukutu kana nama isii qawweedhaan ajjeesu kana haati tun osoo argite ofi qabdee aannan fakkeessite nyaata fakkeessite malee tasuma akkana jetteellee waraana jechaa. Boqonnaa 3 kan hunda yeroo dabarsineerra actually sammuunis nu dhooheera. Gochaa wayyaanee keessa yoo turtan ammoo isin maraacha sirriitti waan argitaniif daba hojjetam namatti murteessi jedhanii Oromoo qulqulluu ka wannaayyuu ta'uu hin qabne keessa yoo ilaaltan xiqqoo namatti hin tolu. Akka Oromoo ta'ee qofaa fi miti parsanaaliyaan. Osoo Oromoo iyyuu hin taaneeti gochaan Oromoo irratti godhan unfair. Oromoo taanii callaaf osoo hin taane akkuma ilmoo namaatitti illee Oromummaa keessaa baanee saba kanarra maa akkana godhan osoo sabuma biraallee taate waan baay'ee nama gaddisiisu yaada gudunfaa konkuluujiinii uummanni kamoorme wayyaaneenis kan hin beeku hin falman gaafii sirriidhaa jedhanii amananii fudhatanii rangu qorannoo addaallee falmi biraallee hin barbaachisu. Gaafii sirrii nu gaafate badiin kun badiidhuma keenya kana ofittiin fudhannaa soo erga badii isaanii kun kana ta'eeti ajjechaan kun maa barbaachise. Seerri ka jedhu mootummaan dhugaadha. Eenyullee tamanaa nageenya kabajjisiisuu dirqama qaba. Nageenyi garuu kabajjisiisuun ilmoo namaa daa'imman ajjeesanii miti. Kompiliitilii seera addunyaatu illee kun nama gaafachiisa. Nama yakka dalagee namni akka yoo dalage hin gaafatamu jechuu miti. Ajaja mana murtiitiin qabdee mana murtiitiin ala akkana tuquu dhorkaadha. Ajaja mana murtiitiin qabdee hiriira nagaa yoo ta'e marsitee qabdee mana murtii dhiyeessitee himannaatti bantee manni murtii adabee namicha san barsiisadha. Malee karaa irratti rashan ka jedhu seera addunyaas hin jedhu ilmoon namaas namni akka sammuutti akka namaatti yaadus akkasii jedhu jechaadha. Jarri kun dhuguma seera gaarii baafatanii garuu amalli isaanii bineensummaa keessaa bahee hin jiru jechaadha. Akkuma yeroo san dhagaa keessa turanitti amala bineensummaa san gadhiisanii jiran. Yaadni furmaataa hoo kanaan maalidha? So ta'eera bakka ta'ee nu garsiisaniiran baay'isoo boonneerras ammoo gaddine akka addunyaatittis uummanni Oromoo sammuun isaa dhoohee boonneerra sirrima boonneerra garuu tokko boo'uun common nature waggaa waggaatti boonnamoo akkam ka ta'u waggaa waggaatti boo'uun ammoo maqaa biraa namaa kennisiisaa jechuudha. Isa gadhummaa jedhan waggaa waggaan boo'uudha nama yoo namni si jala ajjeese. Takka gara nyaatoof hin boottaa lammaffaas sadaffaas hin bootta yoo ta'e waan biraati kun. So maal ta'uu qabaa maal taana recommendation furmaanni isaa maalidha hoo kun qabeenya keessaa baay'ee uummanni kun ajjeefamaa jira daa'imman keenya furmaanni isaa maalidha ka jedhu gara furmaataa osoo deemne dura VOAdhaan qotee bulaan tokko waan mee furmaata jedhee kenne waan natti toleef isa osoo sin caqabsiise. Isin nuffisiisaa moo akkam? Tana ittoon dabalee xumureera ishee tanumaati. እሱ ግን አሁን ምን ያስባሉ? እሱ ምን መደረግ አለበት? ምንድነው እንደ መፍትሄ የሚያዩት? አሁን እዚህ ኦሮሚያ